Jazaakallah, jazaakallah, tabaarakallah. Assalaamu alaikum, akkam jirtan? Nagaa fayyaadhaayi? Live wannin seenee obboleessa keenya Hangaasaa affoonaa lillaa jechuudhaa fi waa hunda warri haftilleen anaa wajjin affooyinaa ja'anii dhiifama godhaa fi mucaan kun waa hedduudharra nu himee, nama akkanaa achi keessaa nama iccitii kana nu baasu qabaachuun hedduu gaariidha. Waan dabre hundaa'u gama kiyyaan dhiifama godheetiif hin jira, waan dabre hundaa'u irra dabreetiif hin jira. Anaaf isa atakaroo keessa galee as gubbaadhaa wal qabaadhaa ture. An gama kiyyaan garumarraa ka'ee icciitii arra baase kanaaf waa hundaa'u dhiiseetiif hin jira. Ilmaan Oromoodhaa, hordoftoonni kiyyaas warri na jala deemtan akkuma kiyyatti dhiifama gootaniif hin barbaada. Mucaan kun dhugaa jirtu achi keessaa arkeeti gabbahee nun lallabee, Haacaaluu ajjeeses, kan waraana jaaree maqaa shaneedhaatiin ummata nagaa, ummata Amaaraa fixaa jirus, kan Oromiyaa keessatti badii dalagaa jirus mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa Shimalis hogganu ta'uu ifaa ifatti lafa nuu kaa'ee jira. Amma durallee gaafa abbootii gadaa Karrayyuu ajjeesan akkasumatti saaxil baasee dubbatee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf gararraa kaanee dhiifama godhuudhaaf qabna. Hangama kiyyaan warri naa'isa namni yeroo dheeraa social media gubbatti wal mormaadhaa ture. Mucaa kana lubbuu isaa Rabbiin haa baasu. Ilmaan qabaa, abbaa ilmaaniiti, haadha manaa qabaa, jiru qabaa. Jiruu isaa hunda gadhiisee asirraa biyyatti galee har'a haala hamaa keessa jira. Amma yeroo live kanarraa gabbu'e waraanni hulaa duratti eegu jira. Waraanni Shimallis hulaa duratti eegu jira. Live irra wanni akka tureef yoo asirraa bu'e kuteedha beeka. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, ani har'a waan takkaan arge, waan takka. Dhugaan tuyyoo ukkaamsaa oolaniis karaan beekamneen baate. Dhugaan Oromoodhaa, dhiigni Oromoodhaa kun karaan beekamneen, karaan eeginiin amma nu dhufee jira. An Hangaasaatu as bahee ka ummata Amaaraa Oromiyaatti ajjeesaa jiru waraana Marroodhaatii miti, waraana Shimallis dhoysaadhaan jaarate, waraana mootummaan Oromiyaa jaaratteetu nama ajjeesaa jiraa jee dubbataa jee takkaa yaadeen beeku. Waan ala kanaa nu rakkaadhaa jiru, waan arra ganama OMN gubbatti haasawaa turre Dajaneefaa wajjin. Waan kana mala maal goona mee, akkamitti ummata keenya akka hubatu goonaa, akkamitti ummata keenya akka arku, ummata Oromoodhaatii fi ummata Amaarallee akka arku akkamitti goona inneeti yaaddawaadhaa turre. Garuu Hangaasaan kiyya as beeti dhodhoosee barka ummata Amaaraa ajjeesaadhaa jiru waraanuma keenyaa, waraana Shimallis jaareetu ajjeesaadhaa jiraa jee ragaa nuubee. Wallaahi Hangaasaa, wallaahi an dhiifa si godheen jira. Wallaahi ummata Oromollee akka dhiifa si godhuun gaadha. Maaliif? Dhugaadha dubbatte, dhugaa jirtu at the right moment. Hangaasaa yeroo as bahee dubbachuudhaa miti. Yeroo inni itti as bahee dubbate, yeroo ummanni Oromoodhaa rakkoo keessa galee jiru, yeroo qabsoon Oromoodhaa rakkoo keessa galtee jirtu, waan nuti asirraa lallabnee miidiyaaleen godhuu hin dandeenye. Hangaasaan kun beekadhaa, miseensa paarlaamaa Itoophiyaadhaati. Miseensa paarlaamaa Itoophiyaadhaati. As bahee icciitii tana gannannaqee dubbachuun isaa waan laafaadhaa miti. Viidiyoo isaa kana save godhaa. Viidiyoo isaa kana kaa. Mucaan kun lubbuu isaa kenne. Lubbuu isaa akka ajjeesan osoo beekuuti as bahee lakkii, Hacaaluudhaas ka ajjeese mootummaa Shimalis Abdisaadhaati. Ijoolluma qe'ee isaati. Joowar Maammadis ka shiraan hidhee maqaarra kaa'e isaan. Joowar Maammad durumarraa karaa haqarra ture, karaa sirra ture. Arragaa kijibaatiin itti bahaadhaa ture. Oromoo, dhiifama naa godhaa. Joowar Maammad, atilleen yoo dhageesse dhiifama naa godhi. Ragaa kijibaatiin si duulaa ture. Anaas si belleessa, obboleessa kiyya. OPDOdhaan nama seehee si duulee je'eeti ragaa bahee jechuudha. Ragaa bahee. Mucaa kana dhugumaanuu gararraa kaanee dhiifama godhuudhaaf qabnaa. Namni wal caala waa yaada. Waan duraa itti himaa turre amma galteef Hangaasaa. Waan duraa yeroo dheeraa itti himaa turre, gorsaa turre, itti lallabaa turre, namni wal dura dammaqa, wal dura waa arka. Hangaasaa, even though it is too late to understand, arra waan kana lubbuu ta'e kennitee as baatee dhugaa tana dubbachuu keetiif Oromoo biraa galata qabda, Caffee Raammis biraayis galata qabdaan siin jedha. Dammaquudhaaf hedduu turte. Dammaquudhaaf hangaafati biyya galuu deemtuun hangaasaa taa'ee ilmaan guddifadhu. Siyaasaan Itoophiyaadhaa akkanaa miti, hin sobamin. Waca kanaan sobamtee dhayxee dhiiga nama keetii gadi hin naqin. Warra dhiiga gad naquu wajjin qoodan fudhati jeetiin kadhee si dadhabe. Garuu at the end karaan an irraa si gorsaa ture san arra sii galtee, wanniin an si himaadhaa ture arra sii galtee, OPDOn diinalmaan Oromoodhaa tahuu beeytee, ka Hacaaluu ajjeessise OPDO tahuu beeytee, kan waraana Oromiyaa keessa labsee ummata Oromoodhaa kichuu, ijoolleen malafaa kaatu, ijoollee baratte, manguddoo Oromoodhaa, ulamaayii Oromoodhaa, shamarran Oromoodhaa rape godhaa jiru waraana Shimallis, waraana Biltsiginnaa, waraana OPDOdhaa ta'uu hubattee, parlaamaa keessa as baatee ragaa nuu ba'uu keetiif alhamdulillaahi rabbil aalamiin, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Marraa kumaantama, marraa kumaantam, marraa kitil, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arra ka dubbate waasii miti, haqa Oromoodhaa, dhiiga Oromoodhaa ka gannaqamaa ture kan hanga arraa laaltanii cal jechaa turtaniitu arra si keeysaan bahee dubbate. Obboleessa kiyya, jarri kun si galaafachuuf illee ta'a, sillee dhiisuun taa'u. Warra akka keetii, warra kalee wajjiin Oromoo dubbachaa turree nu afaan deebi'ee diinaa wajjiin dhaabbatee dhagaa nutti haraa jiru kanaas akka karaa kee kana deebi'an shakkii takka illee qabu, shakkii takka illee. Maaliif? Dhugaan ni turti malee numa injifatti, numa mooti dhugaan. Dhugaan ni turti malee numa mooti, numa mooti. Kana arroonni naa gale. Dhugaa osoo beektanii, yes, atis duraan garumaaf soomte. Dhugaa kana numa garta, garumaaf soomte. Arra garuu garaa san dhiigni Oromoodhaa garaa san sii caalee, saboo edaa dhiigaan dhugu jira, edaa foon Oromootiin nyaachu jira, edaanuu haqa Oromoodhaa warra awwaalee wajjin taa'u jettee hirribaa kaatee deebi'uun kee galata guddaadha qabdi, galata guddaadha qabdi. An dhaamsi kiyya warra akka keetii, warra kalee nu ganee nu jalaa kute, warra akka keetii, warra ganee nu jalaa kute saniifin dhaamsa qaba. Dhageeffadha, dhageeffadha. Hangaasaa namni hanga kiyyaa fi kasaa wal morme hin jiru, hanga kiyyaa kasaa wal dura dhaabbate hin jiru. An gararraa onni irraa keetiin dhiifa godhaaf, onni irraa ka'eetiin dhiifama godhaaf. Warra akkasaa ka hafe, warra akkasaa ka osoo dhugaa arkuu ija duruunfatee diinaa wajjiin dhaabbatee maggarajaa duubaa Jooharitti ragaa baatan, kalee Joohariitu Hacaaluu ajjeeseedha, maggarajaa duubaa ragaa baatan, wal yaamtanii ragaa baatan. Joollummaan kalee wajji turre, joollummaan kalee wajjiin qabsaawaa turre, biyya galtanii garaadhaaf jecha Jooharin ragaa baatan. Shanee jettanii warri nafxanyaadhaa wajjiin maqaa kana moggaaseedha, moggaasee maqaa hamaarra kaa tures isin. Maaliif? Garaadhaaf. Arra garuu ati, I'm so happy you are the first person to come out and tell us the truth. Ati ka duraa taatee as baatee dhugaa tana, dhugaa ummata keetii kana lafa kaa'u keetiif hedduu galatoomi. Hangaasa an dhiifama sii godhe. Oromolleen, Oromoon aarsi qabdu arraan tana madaa siidhaa wal'aanti. Ammallee garuu xiqqoo karaa Abiy cillaafata. Abiyyii fi Shimallis addan baasin. OPDOn OPDuma. Abiy Tigreedhaa guddifate, daa'imummarraa Tigreedhaa guddifate, Tigree ergata. Ati amma naaf gala, wanni gartee Abiyyirra qabduuf naaf gala. Yoo akka tasaa lubbulleen na baate gartee karaa isaatiin, I understand, you know the reality. OPDOn Abiyyii fi Shimallisiis malaaqaa TPLF irraa nyaachaadhaa waliin guddatan. Ilmaan TPLF guddifatte Abiyyis Shimallisiis. Waan Shimallis godhu wani siin galin, waan Shimallis godhu kan waraana maqaa shaneetiin mootummaan naannoo Oromiyaa ijaartee ummata bobbaaftee Oromoodhaa fi Amaaraas ficiftu kana kan godhaa jiru Abiyyuma ati masilaa faarsuu barbaaddu kana. Abiyyii fi Shimallis golqoo qaban ati quban qabdu. Ati takka haaree OPDOdhaaf. OPDO laal kan hubadhu. Icciitii OPDO keessatti deemtu hangaasaa keenya hin beektu. Abiyyii fi Shimallis addan baasin. Kasi dha'uu taa'ummaan tana waraana Abiy. Kasi jeesu Abiyyi sitti erguudhaaf taa'ati Shimallis irraa eeyda. Jarri wajjiin jira, wajjiin dalagan, sagantaa hunda wajji baasan, garaagarummaan qabu. Ati kana godhi, ati san godhii, wajjiin dalagaadhaa jiran. Kasi galaafachuu taa'u tokkolleen kan mataa itti qabattu hin jiru. Rabbii keetiin mataa qabadhu hangaasa. Lubbuu rakkoo teette gaafa Rabbiin jabaleen baatu. Yoo Rabbiin isa sii qabe jalaa bahuu hin dandeessu. Yoo Rabbiin hin jenne garuu jalaa baata. Kanaafuu Abiy amantee Shimallisiitu akkas godheedhaa miti. OPDO'n hundinuu ilmaan TPLF, TPLF guddifate. TPLF irra hammaatanii warri Oromoo ajjeesaa jiru, sabaa sablammii ajjeesaa jiru, Abiyyumaa sagantaa kana qaba malee waan Abiyyi hin beeyne Shimallis duubaa godhaadhaan jiru. Obboleessoo, Rabbiin lubbuu ta'e si haa baasu. Joowar Mahamadiin dhiifama gaafattee jirta. Badii kalee maggarajaa duubaan dhayxanii ragaatti baatan. Kalee bara ka Joowar hidhamuu qaba, ajjeefamuu qaba. Ilma haadha isaatii fi abbaa isaa osoo hin kaabaa ribassuma hangasa. Ka haadha isaatiis, abbaa isaatiis, akaakayyuudhaas yaamee as gubbaadha abaaraa ture barsuma. Garuu arra if keessa deebitee dhiifama sii goonee jirra waan kuti. Waan dhugaa kana hubatteef belleesseetiin jiraa bira wanni kutaan jirtu. Dhiifama sii goone. Garuu hangas takka OPDO'n garaadhaan si sobdee ummata keetirratti, obboleeyyan keetirratti si duulchisaadhaa turte, obboleessa kiyya Hangaasaa Ibrahim. Arra waan kana dhugaa tana arkuun kee keessattuu warri Oromiyaa keessatti nama ajjeesaadhaa jiru, warri julmaadhaan Amaara Wallagga keessatti ajjeesaadhaa jiru, waraanaan anquba qabu, waraana mootummaan naannoo Oromiyaadhaa jaaratte, waraana Shimallis Abdisaadhaa hoogganu sani malee waraana Marroo Dirribsaadhaatii miti jettee ragaa ba'uun kee arra Amaaraaf illee ragaa baate. Warra gartee nama fixuddaan hin beekne, warra Oonag Shanee jechaa oolu kanaaf illee ragaa baateeti. Hedduu ulfaadhuu siin ja'a. Warri hafees, warri garaadhaan bitamee laal, namni dhiigni namaa nama raffisu, dhiigni keessattuu dhiigni hiyyeessa Oromoodhaa nama raffisu. Gurbaa dheengadda hidhaadhaa fuutanii mataarraa murtanii, abbaa ilmaanii, ilmaan isaa yataamaa hambiftan, gurbaa Harargee dhiyaa san eenyu godhe? Iccisan hin beektu. Dhiiga isaan sanii, dhiiga Hacaaluu faadhaatu har'a ol ba'e isin keessaa lallabaadhaa jira. Hangaa isaadhaa miti kaase hangaa isaadhaa miti. Dhugaa Oromoodhaa dhiiga dharaan gad naqameetu isin keessaan ol deebi'ee dhugaa tana haasawaadhaa jiru. Obboleessi kiyya, ati Rabbi lubbuu si haa baasu. Dhugaa tanuu baasuudhaaf galata qabda. Warra si wajjin galaniis dhugaa kana dhaamiif. Warra si wajjin galee arraas si boodaafee dhiiga ilmaan Oromoodhaa gannaqaa jiru, ilmaan Oromoodhaa xiqqeessaa.